بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا تسني وراء إسني والبعث قد نابوس أبو ترن كيني. آه، طيب، أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المسح على الخفين، يعني باب المسح على الخفين. Kophee gubbaa haquu itti dubbannaa jedhe. Kuffeeyniin kophee itti baane kophee. Wayita akkana jennu hukmi isaa dubbanna, muddaa isaa dubbanna, sharxii isaa dubbanna, qadrii isaa dubbanna, mubxilaata isaa dubbanna. Hukmiin isaa jaa'iza. Hayyamamaadha. Shari'aatu hayyame. Shari'aatu hayyame. Almuddaa hammi haqan hoo hagam? Lilmusaafiri namni imala deemu 3 أيام bulii 3 haqa. أحسنت أحسنت. Bulii 3 haqa. Bilayaaliihaa halkan isii waliin guyyaa 3 haqa. Lilmusaafiri 3 أيام bilayaaliihaa namni musaafiraa guyyaa 3 haqa halkan isii wajjin. Lilmuqiimi namni biyya jiru ammoo yawmun walayla halkan tokkoo fi guyyaa tokko haqa. Eessarraa jalqabamti? Tabda'u lmudda yeroon haqiinsaani jalqabamti min nihaayati lhadath erga hadathni itti argame suni geeffamee booda. Min nihaayati lhadath bacda lubsi erga dhiqatee yookaa eega uffatee dhiqatee eega uffatee. Nihaayata nawmi mathalan akka fakkeenyaatti hirriba eega geessee hirribaa ka'e booda achirraa jalqabamti jechuu muddaan. طيب، شروطه شرطين كوبيس اتهاقمت هقم كونه ساترا كونه كوبيس تهورا ساترا كنما سترو إيسا محل الفرض بك واجبا بك واجبا غيس هذا كيوت هذا كيوت أيسو قبا. لما فعل لبس الخف كوبيسا قرأتشورا بعد كمال الطهر لكأن إذا طهارا guuttatanii geeffatanii walakkaan hin ta'u luka takka dhiqatanii lammataa irratti godhachuu otoo hin taane kaamila geeffataniiti. Sadaffaa yumkinu tataabu'u lmashi alayhi kopheen suni kophee ittiin deemuu walirra dhaabanii ittiin deemuu mijaatu ta'uu qaba. Shurraabiin amma nuti godhan suni keessaa baate. Kownuhu xaahiran wanti suni waan xaahir ta'uu qaba tanajisaan taatu. كونه يمنع الماء kopheen sun irra haqan suni waan bishaan gad seenuu dhoorgu tahuu qaba. Yoo bishaan seenuu dhoorgin hin haqamtu. Amma kanaafuu kophee shurraabii nuti amma godhannu tana irra haquun shuruuxa kana waan hin guuttatiniif hin ta'u jecha. Kophee shurraabii furdoo bishaan hin seensifne ta ittiin deemuun mijaatu yoo taate malee. Alqadr hammi haqanuu hagam? As-sunna sunnaan كنما هيمت مسح أعلى الخف قباها قولا وأسفله جل إسيل ما يجرى ما تني خطوطا مرة. أيوة كذا أحسن. خطوطا مرة خطوطا بريساني هرك أدام قب أدام ببافتني مرة يرو تكها قولا بريساني ما أقوى الدم بافتني حقا جمعنا. الواجب قد رقمته أقل مسح في محل الفرض الردقة حق إنسا بك واجبا بظاهر أعلى الخف ملأتا قبا قبيرا قبا قبيت ملي جلامة ججا أعلى الخف ججون قبا قبي. المبطلات واني حق إنسا قبي نمر بلس هو مال قبي هيتي ودوتي ثلاثة جرتو وانت سيركا balleessu maali yoo jette waa sadi. Tokkoffaa inqidaa'ul mudda yeroon dhumuudha. Yoo guyyaa 3 taate musaafira guyyaan 3 dhumu. Yoo nama biyya jiru taate guyyaan tokko halkan tokko dhumuudha. Lammaffaa naz'ul khuffi kophee baafachuu odumaa itti haqataa jirtu yoo kophee baafatte khalaas badde itti deebitee waddaachuu qabda. Sadaffaan aljanaaba janaaba. Taayib yoo muddaan suttee fi yoo kophee baafatte alwaajibu kan dirqama ta'u ghaslu qadamayni kophee lamaan koomee lamaan dhiqachuu luka lamaan jecha. Yoo janaabaa qabaattee alwaajibu dirqama kasirratti ta'u annazcu kophee baafachuudha lilghusli dhiqachuudhaafi jedha. Dhiqachuudhaaf kophee baafatta jechaa gaafa kana janaabaadhaaf. Xayyib. Al-ghuslu waa'ee dhiqannaa dubbannaa. Ghusliin waa shan laalla. Muujibuhu waan dhiqatiinsa wajjabsu laalla. Shuruuxahu shartii isaa laalla. Fardahu waan isa keessatti fardii waajiba ta'u laalla. Sunanahu waan isa keessatti sunnaa ta'u laalla. Maa yaxrumu biljanaabati waa yoo janaabaa qabaatan haraama ta'u laallaa jedhe. Muujibuhu wanni dhiqachuu namarratti wajjabsu waa meeqa? Gara waa shanyi jahaa lakkaa'e. Tokkoffaan alheyd. Heydiin dhiqatiinsa namarratti wajjabsu. Dubartiin takka yoo heydii qabaatte heydiin sun irraa gallaan dhiqachuu waajiba. Nifaas dhiiga dhalaa yoo qabaatte irraa gallaan dhiqatuu barbaachisa. Wilaada deennaan dhiiga maleellee yoo deette dhiqatuu barbaachisa. Mucama haa deettu. Mawt du'a duuti namni duunaaniin dhiqamuu qaba. Khuruuju maniyyi maniyyiin sirraa bahuudha. Jimaa'iin tahee jimaa'iin tahuu baate harma ta'ee nu ta'u manaa maanu tahee sirraa maniyyiin baanaaniin dhiqatuu qaba. Iltiqaa'u khitaanayni bakkeen kittaanan lamaa wal tuqu ka dhiiraatiif ka dubartii. Kun wal tuqnaaniin dhiqatuun namarratti waajjabaa muujibaatul ghusli jennaan. Shuruuxuhu sharxiin isaa hoo? Sharxiin isaa shuruuxul wuduu'il mutaqaddima. Sharxi mawduu'aa ta dabarte sanii basmalaa jechuun niyyachuun martuuyyuu. Furuuduhu wanti isa keessatti fardii ta'uu waa lama. Tokkoffaan anniyyaa guslii godha jettee niyyachuu. Lammaffaan ta'miimu shacrihi mataa rifeensa isaa guutuu bishaanii waliin gahu wa basharihi qaama isaallee bilmaa bishaanii waliin gayuudha. Rifeensaa fi qaamallee. Sunanuhu wanti isa keessatti sunnaa ta'u maali? Attasmiya basmalaa jechuu. Lammaffaan alwudu'u qablahu guslii dura wadda'achuu akkuma salaataa. Sadaffaan addalku qaama rigatee dhiqachuun sunnaadha. Attasliisu sadi sadi godhuun sunnaadha. Tartiibu afcaalihi wal duraa duubaa isaa eeguun sunnaadha. Mataa dhiqattee qaamatti gattartee lukaan aakhira luka godhuun. Idaalatul qadari waan xurii ofirraa baasu yookaan waan fokkataa najisni yoo sirra jiraate qablahu oduun dhiqanne dura. تقديم الشق الأيمن جهة مرقا ترسو على الأيسر بتارة كن سنن غسلي جنما. ما يحرم بالجنابة وايو جنابة قبان حرام تو مالفا. ما حرم بالحدث الأصغر وأن حدث أصغر يون رجرات حرام تو مرتو حرامتها أكا قرآن تقوم تو. المكث تاء بالمسجد مسجد كيس تاء حرامتها. قراءة القرآن قرآن قرأوا فيه بقصد القراءة هن قرآن جنة قرأون قصد قراءتين حرامتها. يو قصد ذكري تنتاتي ملي فكين ربنا آتنا في الدنيا حسنة ذكري دامتي يو ذكري ذكر جنة قرآن ملي قرآن قرأ جنة قرآن قرأون جنابان عن حرام جدا. وصلى الله على نبينا محمد. Recording stopped.